Yaa shamarran keenya taaksii ni barbaaddanii? Lakki lakki. Duba yoo taaksii hin barbaadne maaf asirra Nuti dhaabbattan? baasee eeggachuu jira. Taaksii hin barbaannu deemfirra. Maali gaa qorqodni akkanaa kun? Mee taaksiidhaan yoo deemtan maal qaba? Baasni dafee hin dhufu ni tura aduu keessa dhaabbattanii maaf ejjeestan? Aduun dhiiga isin irraa hin fixinii kottaa seenaa. Hin deemnu siin jennee hin deemfirra. Isin bartanii isin ulanuu dhiigan qabdan. Awoo abbaa Uber dhiisi haa bakka hin barbaadanii isaan baasa barbaadna jedhanii ofirraa dhiisi. Bakka dhiisi nama biraa barbaadi haa maali dirqi nama na hita. Maaltu si naqe gaayyaa bada igiranya akka isaanii? Maal jette? Allanumaan cabe anaatu igiranyaadha. Eenyu lafoon akkam taate? Mee atu faas keessa taa'u akka dhiiga qabdu si ilaala hayaa? Awoo namicha mataa dhagaa kana matuma akkami? Boolee. Nam takka hin dubbatina. Jaafar ol dhaabbadhu. Isin meeqa mee lakkaa'i? Takka lama sadii. Nama torba qofaa dhufe har'a. Torba akkuma ashaabul kaafii haa isin torba. Saddeettaffaan sareedha. Har'a firree ejjette. Hay maalliin dogongoree akkasumaami? Jaafar ifi ati gamana naa fida. Marhabbaa yoon dogongoree si dhiifama naa godha. Kootu maara koon qabu harma dhiifama sii goona. Guyyaan nagayaa hedduudha jee. Jinni ol dhaabbadhu. Ustaaza dhiifama yaa bada tortora. Saddeettaffaan eenyu? Saricha. Lakkii lakkii. Deebi'aa ofirraa isin deebi'a. Iddoo isin deemaa naan gatumtu. Lakkiin qabinaa deema. Haya amma daddafi daddafi baasi baasi harka. Baasi baasi baasi. Sirri baasi gurbaa. Baasi harka. Ati barbaaddateemi. Ol khayi ol khayi. Guddisaa baddu. Haya deemseen deemseen. Toobadde toobadde hulii waan akkanaa hin jiru. Quraanaan qishnaa goota. Aboo atis gaduma booftee isaa hin irraanfatin. Quraanaan qishnaa goota. Na dhagayi. Laal ati har'aan booda quraanaan qishnaa godhu jiru yoon si arge baqoo sirraa muramaa beeku. Toobadde hulii toobadde khalaas. Maraata. Haya walumaa galatti har'a qormaata qabdan waa'ee shimbirroo ilaalchise. Ani amma bismillaa jeetiin qormaata isinii hira daqiiqaa 15 qofa qabdanii beeka. Walirraa isin laalina. Qophaa'i gaa maraata. Haya bismillah. Dhawi sii dalagi. Maali kunoo? Wallaahi waan takka irraa hin beeku. Walirraa laallatina. Maali wanni kun yaa barsiisa? Laalaa qormaata miila shimbirroolee sunii laaltaniiti kottee isaanii laaltaniiti maqaa shimbirroo sunii achi jala naa barreessitan. Waraqaa teessanirraa hundi keessanuu ija keessan hin buqqisina. An boodatti hin jiru. Eegala. Mee aniin kun raayiduudha kaniin kottee shimbirroo laalee maqaa isii himu. Wallaahi ajaa'iba soqoy barsiisaan keenya kun raayiduudha isaa akkam ta'e? Wallaahi tumaan hin cinqanne ani maattuu nana kefiraa hin deema. Maal taate gurbaa? Hooboo qabadhu waraqaa tante nuti wayii falfaltuudha himi waan akkanaa qabeenu. Akkam akkam ani nama akka keetitti waan hin taane nama gaafatuu hin agarre. Homaa rakkoo hin qabu deemi qabxii teeti sirraa xiqqaata. Qabxii qabxii. Haa xiqqaatu haa ati hin qaanfattu shimbirroo miila laalaati maqaa isin haa himaa gisee jettu. Deemi haya. Maqaa isaan barreessine? Haa as deebi. As deebi'ee haya maal? Maqaa kan kee waraqaa irratti maal barreessin mee maqaa kan kee? Qooyi qooyi siifiin kanna. Hay aboo aboo maal godhu jirta hay maal godhu jirta gurbaa? Maal sirraa baafta? Yaa barsiisaa keenya qaali meela kiyya laalii maqaa achirra barreeffadhu. Akkam akkam akkasi dubbiin. Akkaan si godhu arkuuf ta'e isaa deemu. Taate taate yaa Hamza haya nageetti gaa guyyaa biraatiin si bilbila. Nageetti. Yaa abbo. Waan takka si himu maal taate mee haya himi. Balla manaa seeni akka ummaati jettillee nan himne. Gurbaa kiyya akkam taate wallaahi nam takka siin himu naa himi. Anumaa fi ati hedduu haftii naa himi maali. Maqaa kee ummaan tiyya maal jettee qabatte ni beektaa silkii irratti maal jettee siif goote. Abuu Lahab lammaffaadhaani qabatte. Maal dhugaa keeti? Ee wallaahi dhugaa kiyya ammas dheeyitee gaafattee bakka hangaru nan dhorkin yaadara. Ni agartaa mi'aanis akkam godhuu taa'u. Akkam goota gaa? Ani silkii kiyya keessaa maqaa sii jijjiira. Akkam godhuuf deemta gaa abboo mee amma silkii isiin maqaa kiyya balleessitee mi? Ati yoo maaliif seef godhatte? Haadha ilmaan kiyyaatirraa karaa hamaala hatab galiila adab. Arra gaggabuu teessi ummaan tiyya wadaadduun tikaatee maqaan maqaan ijjinis ijaan ilkeenis ilkeen. Waajjira bishaaniitirra bilbilan gaa kunoo. Aloo. Yaa Sheekh Mahammad samaali qoxarii bishaanii kafaluu ni dhiiste. Yaa jundii keenya chaarjera na kan obboleessuu silkiin tiyya chaarjiif tattee narraa dhaamu jirti. Awwan irraa deemi gatiyyaas dhaamu jirti. Hayi akkas taanaan mataan chaarjeraa kiyyaatii naa kan filmii al-amaanaatiin hordofuu jira gizeef fedhe siifin kana deemi. Amaana. Ani hollaalu. Waan baatii afuriitii si jira qarshii 20,000. Hii 20,000. Samaaluma qaraataan jaa gurbaa. Roobaas nuti roobsise jettan gaa'e sunis saabbachuu eegaltanii. Na kofalchiiste. Dhagahi amma yoo kafalte hoo kafali yookaan bishaan ijaan hin agartu. Aboo isin akka rabbitiif laaluu eegaltanii rabbi isin haa kaasu. Maal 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 ulii isin qeebalamtee deem deem deem. 20,000 badhaadhina akkamii wallaahi numaan hin kafalle. Laal chaarjarii kun kiyyaa tuqii aruusa abbaa keetiitiin si agarsiisa. Maal abbaa keetii fiddaa haya wallaahi ittiin kaayyadha. Haya mee kun ilaallatti kaayyadhu hawgusa ati abbaa kan keetii biyya biteewi. Maal maal yaa bada abbaa maraa atuu yoo feete abbaa haya. Baas. Isin abbaa eenyu arrabsu jirtan? Ani abbaa isaatiin arrabse haa. Anis abbaa isaatiin arrabse. Yaa diqaa laalee abbaan keessan eenyu? Ati abbaan keenya. Maasha Allah maasha Allah akkana gaa tarbiyaan. Duba isin lachuu na arrabsitanii yaa ilmaan saree.